dormi shamarran ittan seena. Jaalalli qabee ka university keessa. Qabee. Maal shamarran isaanii shamarra faranjii jira Itoophiyaa keessa. Maal jedhu seete quality is better than quantity jedhu. Mee so Biraanuu Naggaa argite gaafii akkamii gaafachuu Siti seenne jechuun akka Kanaadaa jiru of ilaalaa ture bitte. Akka nama Kanaadaa paaspoortii qabatee Kanaadaa deemuudhaaf jedhutti akkasitti yaadaa turre. Yoo akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtanitti nagaa fi nageenya isiniif haa ta'u. Har'ammoo barattoota yuunivarsiitii keessa jiran gaafiiwwan tokko gaafannaa. Jireenyi yuunivarsiitii maal fakkaataa kan jedhu irratti waan tokko waliin kan turtii taasisnu ta'a kuni namoota hedduu kan fayyadu ta'a keessattuu barattoonni kutaa 12 baratan yuunivarsiitii join gochuuf kan yaadan akkasumas ammoo barattoonni yuunivarsiitii keessa jirtan wantoota baay'ee irraa barattu jennee yaadna. Mee keessummaan keenya irraa barataa yuunivarsiitii jenneera. Baga naganne hoddan. Akkami jireenyi gibbii? Jireenyi gibbii humaan jiru. Abbaan itti ilaallati. Baasin hin jiru, maal hin jiru, wantoonni qaala'insa jireenyaatiin wal qabatan as keessa hin jiru. Fakkeenyaaf amma jechuudha yeroo osoo gibbiin seeniin duraa fi erga mooraa seenteen booda garaagarummaa akkamitti jira. Fakkeenyaaf amma kutaa 12 yeroo barattu mooraa seenuun akka waan addaatti ilaalama beekte. Achi teessee waa'ee mooraa yeroo yaaddu fi mooraa keessa galtee waa'ee jireenya mooraa yeroo dhandhamtu garaagarummaa qaba. Siif mee akkam ture? Achi teessee yeroo yaaddu fi yeroo yuunivarsiitii jechuun akka lammii Itoophiyaa baadiyyaa irraa gara magaalaa Ameerikaa Kanaadaa godaanetti ilaalama ture. Yeroo achi turre sanatti yuunivarsiitii seenne jechuun akka Kanaadaa jirrutti of ilaalaa ture bitte. Akka nama Kanaadaa paaspoortii qabatee Kanaadaa deemuudhaaf jedhutti akkasitti yaadaa turre. Garuu morga yuunivarsiitii join goone booda haalli isaa jijjiirama. Guutumaan guututti yaanni as keessa jiruu fi wanti nuti as keessa darginee fi wanta achitti yaanni garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf haalli dubbisaa, haalli nyaataa, wantoonni garaagaraa hawaasummaa keessatti jiran garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf gaafa achi turre hiriyoota wajjin jirra, hiriyoota naannoo wajjin jirra. Gaafa as keessa dhufnu immoo yookaan mooraa yuunivarsiitii gaafa seennu sablammoonni Itoophiyaa guutumaan guututti yuunivarsiitii keessatti argamu. Wal danda'uu fa'aa baratu. Achi gama barnootaatiin immoo haala qorumsa, haala barumsaa irratti hundaa'e garaagarummaa qaba. Achitti kan baratamu keezis tajaajila yoo taane normaaluma kitaaba waanuma barattee qorumsa irratti waanuma baratteetu qorumsa irratti dhufa. Yuunivarsiitii keessatti immoo isa baratte sana osoo hin taane isa fakkaataa isaa fakkeenyaan dhufa. Keezis tadii jedhamani suni sansaniin jira garaagarummaa qaba beekta. Kana jechuudha garaagarummaa isaa. Inni biraan akka itti danne. Okay. Yaa ta'uti daawwattoonni nu daawwachaa jiranis waan baay'ee irraa barachuu dandeenya inni yaadna. Mee ati jalqaba yoo karaa yuunivarsiitii seentu yuunivarsiitii join gaafa gootu maadhame wanti akka mudannootti jalqaba wanti si rakkise maalidha gaafa seentu jalqaba irratti faajira mitiire namoota hedduu waan baay'eedha kan rakkisu beekte meesii maal si rakkise jalqaba yoo seentu jalqaba irratti akka maatii koo biraa baheen bazee ni maatii koo biraa baheen beeku sirma magaalaa takka dhaqeen beeku magaalaa takka dhaqee galan hin beekne gaafa maatii biraa baatu waa hedduuf saaxilamta beektaa tokkoffaa haala isaa keessa hin beektu daandii konkolaataa wayii argitee hin beektu. Kana jechuun argitee hin beektu osoo hin taane imala dheeraaf imaltee hin beektu. Hattuun kiisii seenuu dandeessi. Haalli daandii fageenya irraa kan ka'e konkolaataa keessatti hafuurri garaagaraa si qunnamuu danda'a. Eegee ol seenteen booda immoo eenyuun gaafadhaa maaltu achi keessatti argama jettee yaaddoo ciccimaan tokko sitti dhufuu danda'a. Kanarraan kan ka'e immoo mudannoon kiyya yeroo yuunivarsiitii ol seenu akka maqaan koo achitti galmaa'een doormii akkanaa dhaqinaan jedhani ani doormii san hin beeku cal jedhee tanan deeme yeroo jalqabaa mucaa tokkotu na geesse innis waggaa turtii dheeraa qabanatti fakkaata yeroo xiqqoo dadhabee tanan waan bitadhe bishaan bitadhe jedhee tanan magaalaa gadi ba'e yoo okay jechuun ati galgala moo ganama kan seente guyyuma yeruma sana jechuudha akka sa'aatii halkan deemaa ulleetu sa'aatii 3 irra akkas mooraa ol seenne. Okay. Kanaaf ati dormii shamarranii seenanii siinaariyoo
isaati kallattumaan si ari'anii. Ammoo odeeffannoo gaafanii gurradeetoo jedhu inumaayyuu gaafii hin qabdu nani. Isuma qabatti fudhattee baatanii nutuun hojjettoonni achi keessaa ni argamte. Seerri isaan ulfaata. Seerri isaan ulfaata. Akkamii baacaa jaalalli qabee beeka yuunivarsiitii keessatti. Qabee beeka. Maali shamarran isaanii shamarra faranjiitu jira Itoophiyaa keessatti. Barattoonni baay'een beekti kan isaan rakkatanii jaalalaa. Gaafa maatii biraa baatu tokkoffaa namaa wal barta. Gaafa namaa wal bartu shamarranis wal bartaa dhiiranis wal bartaa isaan kunniin immoo iddoo garagaraarraa iddoo garagaraatiirraa waan dhufaniif hariiroon keessan gaafa wal cimaa deemu fakkeenyaaf ani intala tokko wajjin wal baruu gaafa barbaadu ishee cinaas deemuu danda'a waan wayitu jira kaa walitti dhufeenya wayii kan harkisa wayii kan fidu walitti gaafa dhuftu wal bartaa achirra booda immoo amala keessa eenyummaa walii walitti dhiyaata sanaan booda akkam jedhama beektaa best friend irraa gara boyfriend on girlfriend atumtu muuxannoo qabda fakkaata waan isaa irratti immoo illeen muuxannoo akkasii hedduun qabu garuu waanuma jiru beekte yeroo baay'ee barattoota hedduu irratti wanta akkasii kun mul'ata sanumaa fi mee gaafii tokko si gaafannaa mee osoo Biraanuu Naggaa argite gaafii akkamii gaafachuu dandeessa? Akka barataa yuunivarsiitii tokko isa qofa osoo hin taane fakkeenyaaf barataa yuunivarsiitii gaafii akka kanaa hin gaafatamu jedhamee yaadama. Yeroon baay'ee Biraanuu Naggaa osoo arge akka keetti immoo osoo argite gaafii akkamii ta'a qaama dubbara geesse maal gaafachuu dandeessa? Inni kun gaafii namoota hedduuti beekte. Osoo innis Biraanuu Naggaa qaamaan arganii sababni kufaatiin barattoota maalidha? Inni kun immoo kallattii kamiin adeemsifame? Rakkoon beezirra jira moo? Qulqullina barnootaati moo? Rakkoo barsiisotaati moo? Rakkoo qorumsaati moo? Rakkoo firii warra qorumsa ilaalanii saniiti moo? Gubbumarraa barattoonni baay'een akka hin darbine barbaadameeti. Yoom immoo parsantii 2.3 akkasii kanarraa dhibba ta'a barataan kamiyyuu yoom mooraa yuunivarsiitii keessatti bilisaan jooyin gochuu danda'a. Dandeettii isaatiin kufa jennamoo maalirratti hundaa'eeti kufaatiin barnoota Itoophiyaa sirna barnoota keenya biyya keenyaa maalirratti hundaa'eeti kufaatiin hammaateedha kan jedhu. Gaafii akka kana kallattumaan gaafachuu dandeessa jechuudha. Kallattumaan gaafachuu danda'a. Isaanis tarii maala kana deebisan ani hin beeku. Mee baacaan atammaa obboleewwan keenya jiru kan kutaa kudhan nama baratan akkasumas immoo elementary irraa askuulii garaagaraa irra hin jiru. Isaanis warroonni kaayyoo yuunivarsiitii jooyin gochuuf qaban hedduutu jiru. Mee ati yeroo keessan akkamitti qorumsa qoramtee akkamitti qo'atteeti kan yuunivarsiitii jooyin gochuu dandeesse? Isaanis fakkeenya ta'uu danda'a waan ta'eef karaan ati irra deemtee dhufte suni nama sanallee fayyaduu danda'a waan ta'eef mee hiriyoota kee kana qooduu waan sana. Nuti yeroo barannatti hiriyoota turre hiriyoonni baay'een jiru. Inumaayyuu mucaan tokko yuunivarsiitii biraa gahee malee jira. Isa wajjiniin gaafii hojjechuu fakkeenyaaf amma barumsa social science keessa history fudhannu. History keessa mata duree capitalism jedhamu fudhannu. Capitalism kana dubbisaa jira yoo ta'e barataan qo'achaa jiru sun yookaan dubbisaa jiru suni waa'ee capitalism kana maal jechuudha inni kuni? Capitalism jechuun maal agarsiisa? Biyya kam keessatti immoo eegalee? Inni kun immoo faayidaan isaa maali? Miidhaan isaa hoo maali jedhee jalqaba maal gochuu qaba? Sammuu keessatti kireet gochuu qaba. Maaliif qorumsa akkamitti baakan jedhullee achuma keessaa baawan. Egaa dubbisee ka'een booda gaafii wayii yookaan immoo gaafii barataadhaan wal gaafachuu qaba. Yookaan immoo gaafii hedduu wayii barbaaddatee hojjechuu qaba. Yookaan immoo inni kun maala jedhee irra deebi'ee analyze gochuu qaba. Waan sana jechuudha. Sirriitti callisee dubbisuu qofa osoo hin taane yookaan immoo iddoo dubbisee ka'een boodatti yeroo karaas deemus haa ta'u har'a maalan dubbisee isuma dubbise sana irraa maalan dubbise gosa barnootaa kamiin dubbise jedhee sammuu isaa maal gochuu qaba? Of gaafachuu qaba. Gaafa of gaafate
har'a maalan dubbise jedhee sammuun isaa maal dubbiste kan jedhu saniif deebiin kennine ta'e innis maal qabaa disorder jedhama as keessatti akka bara saayikooloojii jedhutti disorder maaliif wal'aa jira waan ta'eef yeroo dubbisa sana adda baafachii gochuu qaba fakkeenyaaf callisee ganama amma galgalatti dubbisu osoo hin taane amma smart steady waan jedhamu isa gochuu qaba jechuudha. Warri faranjii baay'inarra qulqullina wayya isa kana jechuun sa'aatii dheeraa dubbistee achi yeroo kee fixuurra sa'aatii tokkoof dubbistee waan dubbiste san maalan dubbisa jettee sammuu keessatti gingilchite keessa buusuu qabda beektee yeroo sa'aatii dheeraa dubbistee wanti dubbiste sun dubbisuma ta'e malee waan sana hin hubanne fakkeenyaaf gaazexeessaan tokko sagantaa raadiyoo irratti gaafas yeroo dheeraadhaaf oduu dubbisaa oole wanti dubbise sun duubatti gaafa takka jedhee deebi'ee too yaadachuuf yaada hin yaadatamuuf maaliif baay'eedha waan ta'eef fakkeenyaaf namni waggaa 10 hanga 20 gidduu jiru kan waggaa 10 deebi'ee yaadatu maaliif kan 20 sanitti 19 gidduu jiru sanitti yaadachuuf yaada malee isa duuba jiru san baay'ee yaadatu maaliif seet waan dheerarra jira waan ta'eef kanaafidha isa dubbifame kana isa xiqqoo sa'aatii muraasa keessatti yookaan immoo sa'aatii gabaabduu keessatti waan xiqqoo dubbisu mata duree tokko fudhatanii mata duree san jalatti gaafii hojjechuu xiinxalu hiriyaa wajjin haasa'u ofitti haasa'u kana kanaan milkaa'ina yeroo isaanii lafa barbaachisutti fixuu qabanii jechuudha malee callisaniituma yeroo kee iddoon taanatti balleessaa sanaan booda yuunivarsiitii jooyinnaan godha jedhanii yaaduun ulfaatu amma fakkeenyaaf haala dubbisaa haala osoo dubbisiin maal jetteetiniin yuunivarsiitii joonoo goote carraan ari'amuu kee bal'aadha jechuudha fakkeenyaaf namoonni baay'een korrojaan illee yeroo kana warra waraabuun illee irraa kee jira akka duriitii miti yuunivarsiitii erga kennamu eegaleeti irratiin ittiin kan inni jiru akka carraa wantoonni suniyyuu osoo muudatee barataanii korrojee yuunivarsiitii dhufuurra dhugaa dubbachuuf achitti afuu isaaf wayya maaliif beektaa asoo dhufee waan baay'eetu jira akka haayiskuulii miti wantichi baay'ee aartidha baay'ee ulfaataadha jechuudha wanta hojjettu kamiyyuu ofii keetii fi namni atarraa waraabdu tokkoyyuu hin jiru jechuudha barataan achitti gaafa haayiskuulirra ofiisaa danda'e dhufee yuunivarsiitii keessatti illee indipendentii ta'e kan hojjechuu danda'u jechuudha kanaaf bara keessattuu barattoonni yuunivarsiitii jooyin gochuu barbaadanii achitti sirriitti dubbisaa korrojaa tokko man ofii keessan yuunivarsiitii jooyin gochaa jiru. Dubbisaa fi qo'achuun garaagarummaa qaba. Qo'achuu jechuun waan saniif waan fuulduratti gaafatamuuf maltu sana irra deddeebitee laaluu deebii kennuufi dubbisuu jechuun immoo normaal dubbisuma dubbisu jechuudha. Isatti hiikama beektee gaafa dubbisaaf dubbiste malee hin qo'anne. Gaafa qo'atte immoo dubbisni achi keessa jira qo'annaan achi keessa jira sammuu kee kireef gootee aktiif gootee gara qorumsicha isaatti deemta waan ta'eef fakkeenyaaf barattoonni baay'een irra caala isaanii gosa barnoota ulfaata dubbisan isa salphaa dubbisu fakkeenyaaf barumsa sooshaal saayinsii keessaa inni ulfaata jedhameetu yaadamu maatiksii yookaan herreegadha maatiksii kana jalqaba beezii irratti hundooftee isa san dubbistee maal jechuu barbaade solutionii kam immoo nu gaafate gaafii nu gaafate kun immoo gaafii akkamiiti kan jedhu sirriitti konseptii isaa keessa gadi bu'anii hubachuun nama barbaachisaa jechuudha. Waan sana haala erga hubatte rakkisu baaca gaafii biraa xumuratti wanti nuti jechuu barbaadnu keessattuu ijoollee haayiskuulii jiranii fi dhaamsa akkamii qabdame fakkeenyaaf namoonni baay'een yeroo ammaa kana yuunivarsiitii jooyin gochuun waan tokko hin barbaachisu jedhanii yaadanii garuu ilaalchi kun ilaalcha doggoraa akka ta'e barattoonni haayiskuulii elementarii irra jiran hundi keessaniyyuu baruu qabdu akkasumas immoo wantoota kanarratti maal jechuu dandeessaati maal jechuun kan barbaadu warroota ilaalchi akka kana amma fakkeenyaaf ilaalchi akka kana keessattuu ijoollee haayiskuulii fi elementarii irratti dhiibbaa qaba namni baratee yookaan immoo yuunivarsiitii jooyin gochuun faayidaa hin qabu kan jedhan baay'eetu jira. Waan kana maal akkamitti ibsite ijoollee? Warroonni yuunivarsiitiitti jooyin gochuun faayidaa hin qabu warri jedhani tokkoffaa waa'ee barumsaa warra hin beekne. Barnoonni maali faayidaan isaa hoo maali kan jedhu warra hubatee sirriitti hin beekne. Inni lammaffaa immoo hawaasa naannoo. Hawaasni naannoo keessaa tokko barataan keessa jiraatu
sirriitti hin baranne yoo ta'e inumaayuu gara baadiyyaa keessatti gaafa dhalata jiraate ta'e warri naannawa sanii barumsaaf muuxannoo dura hin qabu yoo ta'e ilaalcha akkamii akka qabu tilmaamuun sirra rakkisu. Maaliif birriitu caala jedhama hawaasa gandaa keessatti akka asitti deebinee yuunivarsiitii keessatti immoo gaafa barattu raashinaalaayzeeshin jechi jedhamu takkaarra waan hojjechuu dadhabde sanitti sababa wayii kennitee waan san akka jibbitu taasisu jechuudha. Kanaafuu barataan kamiyyuu yuunivarsiitii jooyin gaafa gochuu barbaadu kana jechuun barumsi faayidaan qabu gaafa jedhe isaaf maal ta'a sammuunsaa faayidaan qabu jedhee waan amanuuf barumsi faayidaan qabu jedhee achumaan jecha negatiivii uummata hawaasa keessattis immoo waan gaariin barsiisu waan adda addaa dubbata achitti sanitti hawaasas kufaataa isaa ofiifis kufaataa jechuudha. Kanaafiyyuu ilaalcha gaarii qabaachuudhaaf barumsi faayidaa guddaa qaba. Beekamaas nama taasisa. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti namni sirriitti beekamaa jedhamu eenyuun beekta? Namni itti beektu natti himi. Profeesar Gabbisaa Ejjetaa barnoota. Namni sirriitti Itoophiyaa keessatti kan amma isaatti kana beekamu. Feemasoota tiiktokaroota akka Adoonaa Raachee. Adoonaa feemasii miti sirriitti beekamaa kan ta'e. Dooktor Abiy. Sadarkaa barnootaa beekamsas caalayyuu beekamtiis agarsiisa waan ta'eef. Itoophiyaa keessatti namni Dooktor Abiyyin dhageenye daa'ima umrii 5 gadiitiif yoo ta'e malee kan 5 olii hanga dulluma irra jiruyyuu waa'ee Abiyyi beeka. Dooktor Abiyyi beeka. Inni summaarraan ka'e barumsa baratee yuunivarsiitii seenee Profeesarummaa dooktorummaa kan argate waan Ameerikaanonni sa'atii kanarra kan jiran kan isaan guddatanii beekumsa irratti fi beekamtii osoo hin ta'in beekumsa irratti hojjetanidha. Barumsi isaanii teeknooloojiidhaan kan guddate yoo ta'u teeknooloojiidhaan guddatee sa'aatii amma irra jiran kan ta'es dandeettii barumsa fi waa'ee barumsa hubachuudhaan kan ta'e aktiivii lammii barate kan nama taasisu gabrummaa irras kan jala si baasu waa'ee barumsa barnoota qofaan guddina biyya tokko murteessaa barnoota jirama biyya waan daafu barnoonni baay'ee murteessaadha. Kanaafiyyuu namoonni baratteessattu hawaasni ilaalcha akkasii barnootaaf kan qabu taate keessattuu barattoonni immoo ilaalcha negatiivii akkasii sana bifa ilaalcha poozitiiviitiin fudhatanii barnoonni akka faayidaa qabu akkasumas immoo yuunivarsiitii jooyin gochuun faayidaa isaa malee dhiibbaan isaa akka hin jirre kan beekaniitiin barnoota isaan irratti cimuu qabu jennaa baacaa waan turtiin waliin gootee fi galatoomii. Egaa akka kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin nuti arrasniif qopheessine kana fakkaata ture. Qophii biraan immoo barattoota siinerii barattoota muuxannoo waggaa 3ffaa as keessa turan sinii dhiyeessine isaan waliin kan turtii taasisnu ta'an dhumarratti fuula yuutuubii keenya kana akkuma ilaaltan haaraa waan ta'eef hundi keessan subscribe, like, share gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Galatoomaa baacaa waan dhufteef galatoomii.